Let's watch Haacaaluu. Dhiigni qeerroonni jigee Itoophiyaa jigde kaase kaa. Yeah. Dhiigni qeerroonni jigee Itiyoo Eertiraa walitti araarse kaa. Nan sobee! Nan sobee! Nan sobee! Nan sobee ijoollee Oromoo! Nan sobee ijoollee biyya koo! Dhiigni qeerroonni jigee. Dhiigni qeerroonni jige biyya jigde kaase kaa. Galma dhugaa ijaaruuf galma sobaa raase Alaabaa abbaa kaa. bira. Galma dhugaas lafeedhaan hin Oh, ijaarranna exactly, of boru. course. He read it to me. Galma dhugaas jaalalaan hin ijaarranna boru. Hin dhufa abbaan boruu. Utuma murtuu murtuu inora abbaan horuu. Utuu addaggeen murtuu inora abbaan horuu. Inora abbaan horuu. Abaayyee bacholoon hin eegu. Abuu koo. Este himaan isaa barbaadatan. Abaayyee koo bara nan beeku. Abaayyee of na sassachiisa. Abaayyee warri Ingiliizi. Abaayyee xiyyaara tamaa oliga. Abaayyee warri Ingiliizi. Abaayyee roobbinaa tamaara. Abuu koo si fudhee madoofo. Abaayyee daranna abaara. Egaa si nan galaa. Egaa Haacaaluu, Haacaaluu. I gotta hear this one. Galtuu si nan gala. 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 Dio, Dio. Abaayyee bacholoon hin eegu. Abuu koo hin mamarrachiisa. Abaayyee koo bara nan beeku. Abaayyee of na sassichiisa. Abaayyee akkanatti seete. Abuu koo poolisii. Hello. Matrayyasi. Si ani jara qofaa fi anuu sodaadheen si ilaalaa ture taa'eetanii maal jedha bakka. Onnee koorraa naa dubbatte boo, onnee koorraa. Lakka boo, dhugaa har'a Oromoo hunda irraa dubbatte beektaa, garaa Oromoo hunda waanuma jiru dubbatte. Walitti.